imman keenya irra keetti dhangalaasna ilmoota abbaa owwaaluu dadhabe abbaat ilmoo isaa owwaallachuu dadhabe hin salphanne dura keetti hin xinnaanne imman kanan kabajja beelofne bo'aa jirru shaalaa baadalaaboo mana dhabne mana si gaafachaa jirru nu dhageessennee si amannaa ati abbaa abboota keenyaa duwwaa miti nuufis abbaa keenyadha. Dhaloota kana tuffattee bara kee garaan kutattu dhaloota kana ciigaatee garaan kutattu al tokko gadi nuuf jedhi kunoo gadi jenne fuula keetti kunoo lafa dhoofne fuula keetti kunoo addaan lafa dhoofne fuula keetti sitti tolataadhaan kunoo addaan lafa dhoofne biyya keenyaa biyyaa jirra dhalootaa biyyaa jirra. Iyyi gara kootti kan jedhe si mitiire jecha iyyaa baafna afaan keenya keessaa caba laphee keenyaa sitti mannaa madaa garaa keenyaa sitti mannaa iyya garaa keenya iyyaa jira lubbuu keenyatti iyyaa jira dura keetti imimmaan keenya dhangalaasaa jira dura keetti nutti baay'ate dukkanni dukkana keessatti ijoollee godhannee dukkana keessatti guddisnee dhiisnee deemaa jirra. Abbootii salphatanii gurguddoota xinnaatanii iyyaa jirra dachee keenyatu dhiiga quufee hin ciigee sareetu foon namaa quufee waaqayyoon hin dadhabne kunoo nutti ulfaate ati akka jette mitiiree warri baan keessa sitti ulfaate gara koo kottaa kan jedhe si mitiire addaan lama dhoofne kunoo abbootiin iyyina dura keetti. Haadhat ilmoo wajjin badee ilmootu